jiraattonni aanaa boohee daandiin boohee xiqqoo fi kaarra jidduu yeroo dheeraadhaaf suphaa malee ture tajaajila irratti rakkoo hedduuf nu saaxilaa jiraa jiran. Boohee xiqqoorraa kaasee haga kaarratti rakkumtuu nuuf hiikkattee hin beeknu ha daandii kana. Galamsa irraa ka'eetti ilmaanirra karaan kun nu dabarsuu dadhabe rooban aduu guyyaa sadii asoo illee dubartiin ulfaata deemtu galamsatti karaan irraa bultee lubbuun namaa. Duutee jirti jechuudha. Konkolaataan osoo hin kufne galgala bulee hin beeku halkan tokkollee. Ganni dhufnaa irra kontanya rakkuma. Hoggaa hunda lafa tigaarratan tan asirraa fi boohee hedduu ashii dhibba shan kafaleetiin timma tooraaf ol ogesse. Kaleessa asuma bullee nama dhaabbachuu jirra karaa nu rakkise. Furmaata rakkoo kanaatiif gaafii yeroo dheeraadhaaf dhiyeessaadhaa turre deebii maleedha ture ammaas xiyyeeffannaadhaan furmaanni waa laatamu jechuudhaan gaafatan. Rakkoo cimtuu waan nurra geessee jirtuuf jecha mootummaan harka bal'aa qaba karaa akka nu tolchuu hin jira. Mootummaan gadi fageenyaan. Daandii aanaa booheedhaa suphaa akka nu godhu. Bulchaan aanaa boohee obbo Naajii Mahammad daandiin kaarraa fi boohee xiqqoo jidduu kiiloomeetira 18 dheeratu abbaa taayitaa daandiiwwanii Oromiyaadhaatiin suphama. Yeroo dheeraadhaaf suphaa dhaba turuun rakkoolee hawaas dinagdee hedduudhaaf uummata saaxilaa jiraa jiran. Lubbuu namarallee miidhaan gahaa jirti. Hawwan ulfaadhaa dhiingaddaan maan ta'a. Ambulaansii takka karaa gadhaabneet takka karaa ol dhaabneet walii dabarsaa ture jechuudha. Daandii kana yoo kalaallu taate hedduu rakkisaadha jechuudha. Konkolaataan kun guyyaa sadii ammaan ta'e eegaa dhaabbatee as geejjuu rakkoo hammaata keessa kan jiru ta'uu isaa ibsu barbaadeeti. Furmaata isaatiif qaamolee dhimmisa tarkaanfii irratti waliin tattaaffii irra jirraa jiran. Nutis akka mootummaatti uummanni nu gaafata. Nutis immoo qaama olii gaafanne fallee yeroo gabaabaadha yoo ilaallee suphaadha. Akka mootummaatti nutis. Xiyyeeffannee uummata kanaaf yeroo gabaabduu keessatti furmaanni kun osoo nu godhame kan jedhamu suphaan kun akka nu godhamu jala buuneet itti jirra yeroo muraasa keessatti suphaan ni dhufa ammaan ta'a furmaanni fuula duralli ni argama jenneetu. Jiraattonni aanaa shanan dhuuggootiis daandiin shanan dhuuggootii fi hirna jidduu kiiloomeetira 29 dheeratu yeroo dheeraaf suphaa malee ture rakkoof nu saaxilaa jiraa jiran. Karaa shananii fi hirnaa kana haraan cite galaanni balleessaa kun akkana jira jechuudha. Sababa daandii kanaatti nama dhimmoota adda addaatiif asirratti deddeebi'aaf rakkachaa jira. Kiiloomeetira tokko laaltu kiiloomeetira 29 jaama. Nuti guyyaa amna guyyaa guutuutiin kan fudhatu haraa kanarra bullaatuma ollaa. Addanummoo qumuree jirama hirnaa masalaa hedduumma. Rakkoon daandii kanaa seera dhabdummaa babal'isaa jiraachuullee himaniiti jiru tajaajilamtoonni. Sababni nuti makiinaa fe'umsaa yaabbanneef sababa karaa kanaatiin. Rakkoo karaati dalagaa kennaa miti nama fe'un kun. Shuveerootiin qarshii kuma kabalaa dabarti. Qarshii kuma kabalee dabaraa jirra haraa. Mootaraaf qarshii kuma kabalee dabartaa makiinaan qarshii kuma kabalee dabarti. Sirrii miti kun. Karaan kun kanama dhuunfaa osoo hin ta'in kan mootummaati. Kana booti jechuun karuma fayyaa qabu kanaa qarshii kabalisiin jechuun dhufa jechuudha. Seera dabalummaa illee babal'ataa jira jechuudha. Karaadhaan wal qabatee daandii tolchinee qarshii kabalisiin jaanii yoo ta'u kafaluu baatte meencaadha. Si gubbaa dhaabbatan jechuudha. Rakkoo akkanaa kan hundaa jira karaadhaan wal qabate. Rakkoon kun aanuuf furamu. Obbo Mahammad Kaliif Umar ogeessa suphaa daandii waajjira suphaa abbaa taayitaa daandiiwwanii Oromiyaa damee Harargee dhihaati. Daandiiwwan kun bu'uura irraa rakkoo qaban rakkoowwan bu'uuraa isaanii qorannoodhaan deebii argatu. Roobni baay'achuu fi rakkoo dhiyeessii maashinootaa jiruun hanga barbaadame hojii kana hojjechuuf rakkannus daandii boohee xiqqoo fi kaarra jidduu shanan dhuuggootii fi hirna jidduuttis dabalatee daandiiwwan sagal abbaa taayitaa daandiiwwanii Oromiyaa damee suphaa Harargee dhihaatiin suphaman hojii suphuu humna waajjiraatiin wal duraa duubaan hojjechaa jirraa jan. Rakkoo uummataa kan hubanne miira duraan ittiin sobaa ture saniin osoo hin taane sirriitti. Uummata dhaggeeffannee kaakumsa ani sirriitti akka subbu qabnu akka nurru jiraatu hubannaa jechuudha. Rakkoo amma jiru kana sarara bookee fi karraatis haa ta'u hirnaa masalaas haa ta'u hirnarraa doobbaas haa ta'u hundumaa sarara nu jala jiran jechuudha. Hanga humna waajjira keenyaatti fi hanga keenyatti ni furraa jennee abdanaa. Subbuudhaaf hojjechaa jirra jechuudha.